Ayyaantuuf qananii ayyaantuu ayyuutiyyaa situ na barsiise ganda koo fi biyyaa siinan eegale bar jaalala hiriyaa onnee koo sit banee argaa keefan iyyaa bakkalcha barii koo bantuu agartuu koo akeektuu rakkoo koo keessoo furmaata koo jaalala barsiiste lubbuu koo eenyummaatti gugdee jiruu koo of ta'uu himteetta qalbii koof dhaabbattee bulteetta wabii koof akka rafee nafne narraa qolte ribaa akkan hin daganne naaf gooteetta echima garuu nagatte boodarra yaada fageeffattee imalteetta narraa mudhii jabeeffattee ayyuu adda namaa akkas eeguun beektu kan callisteetoo deemtu giiftii haadha namaa barsiistuu jaalalaa siifan ta'e dabaa hamba ofirraan na laalaa ati garuu jaalala koo mooksitee kaayyoo koo dhoksitee miila koo joorsitee galma koo gogsitee karaa koo fageessitee arraba koo ongeessitee dallaa koo urreessitee garaa koo bukeessitee ati immoo abdiin sirra kaa'ee na jalaa darbattee dhaamsan sitti dhaame hin beekuu kakattee mee dhuguman siin jedhaa hin beektu dubbii kana jaalala keen dhibamee jiruun mankaraaruu iddoo keetti waamamee diiraan hiraaramuu hin beektu ayyaantu an hundaan dhaanamu maqaa kee dha'uu koo hundi natti gamee fooyya'aa jiruu koo naaf gammadaa dhabee himi eessaa fiddee ayyaantuu dhiis jennaan diddee jedhaniit na dhaanu anoo acooccaan jibbee galgalaaf ganama ba'aa koo hordofee jaalalli kee ayyuu anaan na corofee ati soba bartee abdii koo gogsite jaalala koo gattee bu'aatti maksite reebicha koofiyyuu anoosuma shakkee jal'isuun kee kunis akkam mi'ee shakkee namummaa kee kalee natti jijjiirratte anummaa koo haqxee bu'aa duukaa galte kanaaf murtii dhabeen kabjaa ja'ee jooree qananii argadheen du'a koorraas oolee ayyaantuuf qananii kutaa tokkoffaa barreessee kan dhiyeesse hundumaa amansiisaa.